Yaa Rabbi, har'a maal na dhageechisuu dammoo gooftaa koo, ati waanuma gaarii na dhageechisi, gurri na qirqirfataa, garaan na rabbashama. Waanuma gaarii na dhageessisi gooftaa koo. Ka'eemee gurbaa kiyya Saawudii jiru sanii haa bilbiluuf. Yoo hojjete silaa nan bilbilaa nan bilbila nan bilbila bilbilli isaan hojjetu maal akka ta'e moo. Yaa Rabbi naa waamsisi bilbila isaa gooftaa kooti. Yaa gooftaa kooti bilbila isaa naa waamsisi. Hello. Jirtaa ilma koo akkam? Bilbila kee anoo numan bilbila guyyumaanan bilbila qanumaanin bilbila kaardii guuteen hojjetu. Maal naggumaanii miti maa badde? Neetworkiin hin jiru biyya keessanis. Nagaadha. Ani nagaa koodha. Maalan ta'a jetteeti waan ani isin yaadda'u malee. Ee maalan godha sila dhalee dhaleetan ergachuu wallaale. Dhaleetan guddifachuu wallaale. Ee hunduu nagaadha. Mee akkam jirta ati dara? Maal jetta natti dhaga'amu? Mana hidhaatan jira? Anaan haadha kee haa hidhan ilma koo ana haa hidhan bakka kee. Achi sin jiraayi manni hidhaa kun biyya ormaadhaan kana biyya alaadhaan kana sin jiraayi ucaagerii jedhan kana. Hidhaa biyya keenya qofa jira se'aan. Maal balleessite jedhanii si hidhan immoo ilma koo. Silaa atoo naman tuqxu dalagachuuf biyyaa baate. Maal jedhanii sin hidhan? Ana bichaa miti kan hidhame. Hii hunduma walitti qabanii hidhanii warra ala jiru. Waan uffannu hin qabnu. Biyyeen na haa nyaattu dhala ko. Anaan haadha kee. Feestaala uffannaa. Wayyoo nan badee nan badee nan badee nan badee nan badee. Maal ilma koo biyya kamitti feestaala uffata wayaan hin jiru moo? Silaa sin hidhanii akka namaa mirga namaa sin hin guutanii? Waan nyaannus hin qabnu. Anaan anuma feestaala hattaa uwwisan haadha kee ana haadha kee. Qixxaa goggogaa nyaannaa. Maal ilma koo natti hin himini. Amma akkamas sii ta'a odoo biyya keessa ta'e sinqillee sii erga basoo daasise. Guyyaa rabbi baane baana. Guyyaa rabbi sin baase baaka maalan godhaa miti. Nagaa jiran isaanillee. Naguma jiranii. Maalan godha ilma koo. Carraa keenya akkana ta'e. Kan biyya keessa jiru biyyatti jiraatu dadhabe. Kan hin hojjetan haadha manaa ba'e kun akkatti mana keessatti tasaqaayyaa. Gurri keenya waan gaariin dhaga'u, ijji keenya waan gaariin argu. Obboleessa kee hangafa. Hin dhageenye ati. Isa bar fuudhaniitti kunoo iddoo inni hojjetu bakka waraanaa sanii miti. Achitti galaafatanii misa. Kana meeqan abbo'anii. Isin boo'in ofii keetti biyya ormaa jirta. Anuu kanan ba'u nagaa. Isa achitti galaafatanii sitti hin himne. Kan sirratti dhalates inni barumsa barachaa jira yookaan amma mootuu inni illee dideeti guma obboleessa kiyyaa baasaa anis biyya kiyyaaf wareegama jedhee kunoo amma dheengadda didee waraana san deeme inni illee. Isaaf yaadda atis mana dhaa galtee geen dhageenye isaaf yaadda akkamitti afaan qawweetiin haa ba'a jedhee tan halkanii guyyaa isaaf yaadda aani. Dura ofii didee deeme ka amma immoo galuun hin jiru ani dirqama waraana jira. Ee maalan godha silaa rabbitu carraa kiyya kana godhe. Rabbitu dhalee ergachuu na dhoowwe rabbitu dhalee nagadee guddisee tolni rabbi. Yaa rabbi hanga yoomitti amma garaan haadha dhaltee dhiiga boo'a gooftaa kiyya. Maaloo gooftaa kiyya maaliif haati dhaltee ilmoo ergatuu dadhabdi guddiftee xaartee abasaa ishee hojii agartee guddifattee maaliif ergachuu dadhabdi? Kan hojjetannaadha biyyaa ba'e manadhaa keessatti saqaayyaa. Kan biyya keessa jiru gabbayee galuu dadhabee gooftaa kiyyatti tokkummaa kennuu kennu. In dandeessaati gooftaa kiyya akka cubbuu keenyaan laalini. Dhiifama nuu godhi cubbuu keenya. Yaa Rabbi nagarta. Ati akka namaati miti. Gurra qabdaan dhageessaa ija qabdaan agarta. Cubbuu keenya dhiifama nuu godhiti gooftaa kiyya tokkummaa nuu kenni. Obboleessa obboleessa wallaale quxisuun hangafa wallaale anuma beeka. Anuma bulchaa anuma beekatu baay'atee gooftaa kiyyaati. Karaa sirriitti nu qajeelchi. Tokkummaa keenya cimsi. Kan bobba'e nagaan nuu galchi. Si kadhanne gooftaa kiyya. Bara hamaa kana nurraa kaasi bara nagaa nuu fidi. In dandeessa. In dhageessa gooftaa kiyyaati. Biyya keenya nagaa nuu godhi tokkummaa keenya nuu cimsi ati gooftaa kiyya tokkummaatu dhabame wal dhageettiitu dhabame wal dhageettii akka goonfannu taasisa. Haati hiyyeessaa dhiiga boossi gooftaa kiyya. Xaartee qoraan gurgurtee guddifattee ilmoo ofii ergachuu dadhabdee gooftaa kiyyaati. Maa bara akkanaa kana nutti fidde? Cubbuu keenya dhiifama nuu godhi gooftaa kiyya bara nagaa nuu fidi ati hin dandeessa. Kan hidhame mana hidhaatti nuu baasi, kan dhukkubsate nuu fayyisi. Tokkummaa keenya nu kenni gooftaa. Yaa Waaqayyo ati kan maatii isaa arguudhaaf dhoowwate akka biyyaa ba'etti biyya ormaatti hin hambisin ati nagaa fidi. Nagaan biyyatti nu deebisi gooftaa kiyya hin dandeessa ati. Wanti hunduu siif ifa. Har'a hin hojjennaadhaaf biyyaa ba'an malee rakkannee manadhaa keessatti tasaqaayyaanii feestaala uffannaadhaaf manaan ba'ani. Ati hin dandeessaa nagaan biyyatti deebisi. Kan dhukkubsate nu wal'aani nu fayyisi gooftaa kiyyaati. Tokkummaa keenya nu cimsi. Biyya keenya biyya nagaa godhi. Kan biyyaan taane nurraa kaasi gooftaa kiyya. Baanee galuu dadhabne. Dubbachuuf mirga dhabne. Gooftaa kiyya hin dandeessaa ati yaa Waaqayyo nurraa kaasi. Kan wal nu nyaachistu kan addaan nu qooddu kan kutaaf amantiidhaan addaan nu qooddu nu keessaa balleessi gooftaa koo hin dandeessaa ati. Akka cubbuu keenyaan laalin nuti cubbamtoota. Ati akka fedha keetitti tokkummaa kee nu cimsi gooftaa kiyya. Gurri keenya waan gaariin dhaga'u. Iji keenya waan gaariin argu. Gurri keenya waan gaarii dhaga'uudhaaf hawwee jira. Iji keenya waan gaarii arguudhaaf hawwee jira gooftaa kiyya. Waan gaarii nu agarsiisi. Waan gaarii nu dhageechisi. Dhawaata rafnee kaanu wanni gaarii nutti mul'atu. Waan gaarii hin dhageenyu. Waan hamaa malee. Hamaa kana balleessi gaarii nu fidi gooftaa. Yaa Rabbi maal nu dhageechisa gooftaa kiyyaati. Gurri keenya waan gaariin dhaga'u, iji keenya waan gaariin argu. Yaa Rabbi meen dandeessaati. Ati akka namaatii miti. Gooftaa kiyya qabbana buusii ati hin dandeessa. Kan mana hidhaa jiru hidhaadhaa nu baasi. Kan biyya ormaatti tasaqaayya'u nagaan biyyatti nu galchi. Biyya keenyatti nagaa nu godhi. Afaan qawwee nurraa cufi, tokkummaa keenya nu cimsi, gooftaa koo hin dandeessaati. Haati dhaltee ilmoo argachuu dadhabde, dhaltee guddifteet biyyeedhaa kenniti. Gooftaa kiyya, maal bara akkanaa, bara akkamiiti barri kun? Yaa Waaqayyooti, nurraa kaasi bara hamaa kana, bara nagaa nuu fidi ati gooftaa. Tokkummaa keenya nu cimsi, gooftaa koo hin dandeessaati, akka namaati miti. Yaa Rabbi, kan hidhame mana hidhaa keessatti tasaqaayya'aa jiru isaati nagaan nu baasi. Biyya keessatti boqonnaa hin qabnu. Biyya ormaatti saree hanqanne. Du'es reeffi keenya tangalaataa biyya ormaa keessatti. Yaa Rabbi, ati nagaan kan hidhames nu baasi ati gooftaa kiyya. Bara boo'ichaa kana bara gammachuutti nu jijjiiri, gooftaa kiyya. Bara boo'ichaa kana nurraa fageessi. In dandeessaati, gooftaa koo, akka namaati miti. Ija qabdaa hin argita, gurra qabdaa hin dhageessa. Akka cubbuu keenyatti ilaalin, gooftaa kiyya, cubbuun keenya baay'eedhaati. Cubbuu keenya dhiifama nuu godhiiti. Tokkummaa nuu kenni, gooftaa kiyya, afaan tokko nu taasisi. Obboleessa obboleessa wallaale. Hangafni.